sagalee misraachooti. Kitaaba dubbii waaqaa raadiyoodhaan. Gooftaan kan jaalatamtan dhaggeeffattoota sagantaa raadiyoo sagalee misraachuu akkam jirtan hundum keessanuu nagaa isin gaafadhaa yooyyaa bakka jirtanutti araarri nageenyiif arjummaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos cufa keessaniif haa baay'atuuti. Guyyaadha keessummaa addaa isiniif qabadhee dhiyaadheera. Isaanis lallabduu wangeelaa Wuddinesh Hirbaayee jedhamu. Lallabduun wangeelaa Wuddinesh waldaa hora wangeelaa makaana Yesuus Sinoodosii Adolaa Gannaalee sabakaa sabbaa daawwaa irratti waldaa makaana Yesuus daawwaa digaateetti tajaajilu isaan waliin turtii gabaabaa gooneerraa aga dhumaatti nu dhaggeeffadhaan affeerra keenya faarfannaa kanaan waaqa walii waaqessiniin duuba lallabduu wangeelaa Wuddinesh waliin turtiin keenya itti fufaa aga dhumaatti nu dhaggeeffadhaa isiniin jenna. Kaajubbu namaa fi lakkisu isa malee Yesuusi malee hin jiru. Kaajubbu namaa fayyisu kaajubbu namaa fi lakkisu Yesuusi malee hin jiru. Koodaan kaanullee biyyaa baanullee akka Yesuusin kakkatanullee. Koodaan kaanullee biyyaa baanullee akka Yesuusin kakkatanullee. Kaajubbalee jalatu isa malee kaajubbu yoo jaalatu isa malee Yesuusi malee hin jiru. Kaajubbalee jalatu kaajubbu yoo jaalatu Yesuusi malee hin jiru. Koodaan kaanullee biyyaa baanullee akka Yesuusin kakkatanullee. Koodaan kaanullee biyyaa baanullee akka Yesuusin kakkatanullee. Isa malee kaadheetiin dhaqeen jiru isa malee Yesuusi malee hin jiru. Kaarara namaaf hiru kaadheetiin dhaqeen jiru Yesuusi malee hin jiru. Koodaan kaanullee biyyaa baanullee akka Yesuusin kakkatanullee. Koodaan kaanullee biyyaa baanullee akka Yesuusin kakkatanullee. Kaawwarra dadhabaa filamu isa malee biyyaa lafarraan jiru namu isa malee Yesuusi malee hin jiru. Kaawwarra dadhabaa filamu biyyaa lafarraan jiru namu Yesuusi malee hin jiru. Koodaan kaanullee biyyaa baanullee.
Nuti silaa bannee dhabnee Yesuusin nu du'e inni immoo du'a namaa oolchaa bakka namaa bu'e. Nuti silaa bannee dhabnee Yesuusin nu du'e inni immoo du'a namaa oolchaa bakka namaa bu'e. Kanaafuu hin waadeffatama inni sassaabamee isaa galuu galanni. Kanaafuu hin waadeffatama inni sassaabamee isaa galuu galanni. Nuti silaa bannee dhabnee Yesuusin nu du'e inni immoo du'a namaa oolchaa bakka namaa bu'e. Nuti silaa bannee dhabnee Yesuusin nu du'e inni immoo du'a namaa oolchaa bakka namaa bu'e. Kanaafuu hin waadeffatama inni sassaabamee isaa galuu galanni. Kanaafuu hin waadeffatama inni sassaabamee isaa galuu galanni. Nuti silaa bannee dhabnee Yesuusin nu du'e inni immoo du'a namaa oolchaa bakka namaa bu'e. Nuti silaa bannee dhabnee Yesuusin nu du'e inni immoo du'a namaa oolchaa bakka namaa bu'e. Kanaafuu hin waadeffatama inni sassaabamee isaa galuu galanni. Kanaafuu hin waadeffatama inni sassaabamee isaaf galuu galanni. Lallabduu Wangeelaa Wuddinee Shirbaayee yaamicha isiniif gooneen yeroo keessan nuuf kennitanii istuudiyoo keenyatti waan argamtaniif horaa bulaa eebbifamaa isiniin jenna. Amiin. Kallattumaan gara sagantaa gaaffiif deebii keenyaatti deemna. Waa'ee keessaniif maatii keessan irraa jalqabne. Ishi dansaaniin baawwarra kiyyaa maqaa isaa Baqqalee Tarrafee jedhatama. Ani immoo haati mana isaa Wuddinee Shirbaayee jedhatama. Ilmaanti 6 dhiira 5 fi dura 1 qaba. Waaqni nu eebbisee kaanee bara 81 wal fuunee haga amma ilmaa gasii horanne. Waldiyaa Makaanee Yesuus mana sagada daawwaa digaatte sabakaa sabbaa daawwaa keessa tajaajila. Aanaan kiyya daawwaa soodda godina Gujii baati. Bara 25 timirti beetii dhiisee heerumee mana qabadhee tureen duuba achiin duuba amma gara mana barumsaa deebi'ee ka'ee barateessa irratti jiruuni amma carraa kana dhaggadhee ka'ee gorsa tokko haadhotiif abbootii kiyyaaf dabarsadhee ka'ee gara yaamicha istuudiyoo kana waan dhufeefi waaqa galateeffataatiin yeroo kan nagaa kabajaa isinii dhigeessaatiin gara gaaffii deebisaa kiyyaa deema. Wanni maatii kiyyaa kana fakkaata. Amiin. Waaqa isin eebbisu. Abbaa warra keessatti hojiin isaanii maali? Wangeelaa mana sagadaati. Lallabaa Wangeelaati. Ifii mana hafee ka'ee barumsa qalamaatiif barumsa matsaaf qidduus illee ergee amma carraa gaarii kanarra dhaqqabee barumsa illee baradhee bara 25 mana barumsaa dhiiseen duuba itti deebi'ee ka'ee akka itti deebi'u kakka'ee bakka jireenyi kiyyaa na tuqamee timirtiirra hafuun waan bacaarratti dhiibbaan irra geegessuu dhaggee abbaa mana kiyyaa mari'achiise inni illee na eeyyamee amma deebi'ee barumsa qalamaatiif barumsa matsaaf qidduus illee barattu seene. Waa'ee namatti tola. Barumsa qalamaa kutaa meeqaffaa barattan? Amma kutaa 9 baradha. Kutaa 9ffaa. Barumsa kitaaba qulqullummoo eessa barataa jirtan? Adoola mana matsaaf qidduus Adoola barataa jira. Amma ganni kiyya ganna 45. Ganni gaffa'uun timirtiirra nama akan daangessine hubadheera. Kanaaf itti deebi'ee barachuu jira. Waa'ee namatti tola qilfaatu. Akkamitti gara booftaa beekisaatti yookaan amanisaatti dhuftan? Warri kiyyaa Izaabaa amma adaala kennaa kiristaanaa jira. Yeroo tokko sagantaawii adaala kennaa qabanii odoo waaqonfatanuu bakka midhaagummaa waaqaa fayyisummaa waaqaa natti dhageetante sagantaa kaan keessa dhufee qoodamee achiin duuba gara mana sagadaa deemee ka'ee amanee kursii baratiisa seene achiin duuba bakka tajaajila waaqaatti seene gaafa immoo gooftaa fudhadhu ganna 12 qiddis qurbaaniillee fudhadhu eegisaniin duuba tajaajiluma waaqarra guddadhe haga amma ganna 45 kana gubbaa eegi xiqqeennumaa kiyyaatti seene hagaadhaa jira. Namoonni kiristaana gaafa isaan waaqeffatan dhaggitanii jaalattanii namni dhufee dhugaa isin baay'ee jira moo isinuma dhaga'ee isinti tolee deeme gara bakka dhaga'eetuma natti tolee itti deeme. Achiin duuba garuu warri kiyya maatiin kiyya isaa waan ta'aniif bacaa irraa na dhooggan.
irraa na dhooginaan bakka halkaniin isaan dhukadhee deemee waaqonfadhaa dooyee dhugu yaa tokko arbaa kindii boolla guddaa qotanii ka walqii keessa wanneedhaan ciqilee 40 gara meetira 20 ka geewu halkanii adoo deemu keessa bu'ee baatiriin qabu waa isaan dhukadhee deemuuf waa wayin bitadhulle bacaa waan hin qabneef diqqoo waan ta'eef isaan dhukadhee adoo deemu boolla kaallee bu'ee warri waliin jiru iyyanii ka'anii gichaa dammaan baasan isa san fidanii ka'anii gadi buusanii ka'anii isa kana hidhadhe akka masaabaa yookiis akka waa olaa harkisan akka sarkisanii fanna baasan guyyaa san boolla san keessatti balaa akkanarra ga'uu fi karoorri diinni baasee ta'ellee muka bacaa achi keessa jira na waraanne fayyaaletti achi keessaa bahe waaqi na gargaare waaqi Daani'el gargaare adhanallee gargaaru kiyya isa kana dhugaa ba'a. Boolla meetira 20 keessa waaqi sin baase. Na baase. Waaqi dhuguma nama gargaara. Achinu warri keessanoo. Amma warri kiyyaa zaaba ture giseessan. Abbaan kiyyaa laati tiyyaa amma jiranu haati tiyya koorsii barattee xamma kantee sababa kiyyaan gula bakka achi boolla san gaafa bu'ee bahu diqqoo ila tana na dhukkudde gara mana waaqaa bakka nageessa jedhee baatanii nageessanii achiin naa kadhatanii an fayyinaan na gula warri kiyyaa marti dhugeeffatanii ka'anii eegi dhugeeffatanii duba lafa tanarraa deeman. Sababi kiyya isaanii fayyinna ta'eera. Haleluuyaa waaqa ulfaatu. Achinu akkamitti gara tajaajila wangeelaa yeroo guutuu kanaa dhuftan? Ani achiin duuba warri kiyya izaaba adooti ani jiranu isaanii ajajamee hojii dansaa sababa hojiirraan kakaate waaqi uddinesh dhugeeffatte kun dhugumaa waaqaa jedhanii maatii hundatti lakkisaniin duuba tajaajila waaqaatiin bananii dhiisan adoo yeromiin jecha bacaa tajaajilaa ture karaa dargaggoolleen tajaajileera achiin duuba gara filannoo mana sagadaa kaadhutti dhufe barreessaa ta'e achiin duuba jaarrotii mana sagadaati abaalii ta'e adoo achiin duuba tajaajilu heerume illennaan abbaa manaa dansaa waaqinaa kenne bakka inni illee wangeelaawi anillee amma wangeelaawi ta'ee isaaf itti deemisa jira wangeelaawu maabara minaanii 35 haadhotii marii ta'e aga tajaajile waggaa 15 haga sanii as abbaan manaallee tajaajilan na dhiise haga ammaa mariinnata kiyya tajaajila kiyya haga sinodoosiitti korinnata keessa galaa tajaajilaa deeme asillee amma as dhufee carraa kanallee argatiisaa fi karaa waaqinaa banee ka'ee bakka waaquma fidee tajaajila kanaaf carraa banee asiin na baasu kiyyaaf waaqa galateessa akkanas jira. Baay'ee namatti tola. Akkaataa kanaan gara tajaajila wangeelaa dhuftan. Amma barumsa jirtan adda amma matsaaf qidduusii mana barumsaa barataa jiran. Ganaa ammallee ganarra caalaa guddoo tajaajila fedha waan taateef baradhee ka'e achiin duuba kutaa 10 fixee yoo naa dagatte achillee wal dabaruu fedha. Abbaan mana kiyyaa garuu itti naa dhagatante barumsa na lakkiseera abbaan mana kiyyaa dansaa waaqi sanaa eebbisuuti. Anillee itti deemee baratiisaa fi bakka nama murteesseera jecha. Baay'ee namatti tola. Turtii waggaa 25tiin booda gara barumsaa akka deebitan nuti himtanii turtan duraan jechuun kan akka gootanuuf maantu isin kakaase? Amma yennaa laalu ani kutaa 8 lakkise namni kutaa 8 lakkise carraa wangeelaallee argatu. Biiroolee seenee hojii hojjetaaf argatu. Muyaa adda addaallee seenee ka'ee ifi gargaaruuf hoomaan jiran. Laalee wanni kun laa namii ta'ee ka'ee natti dhagatantee ka'ee kutaa 8 bara 2008 ibsee kutaa 9 dabaree carraa argadhee nama ganna 25 lakkise amma ganni kiyya umurii yoo silaaltan ganna 45. Qorumsa kanallee dabruudhee ka'ee bacaaf sodaadhee ture garuu murteessee waan seeneef kutaa keessa qoramisan keessa lammaffaa bahee ka'ee dabare waaqi guddoo na gargaare akkas. Akka dansaa qabxii dansaa akka qabxii dansaa ni ara badhaafameeti ka dabare. Baay'ee namatti tola. Ammoo barumsa sana kutaa 8 fixxanii gara kutaa 9tti fuftanii amma kitaaba qulqulluu barataa jirtanii mee bu'aa barumsaa akkamitti ibsitan? Bu'aa barumsaa wanni itti ibsan amma haga barumsa kana seeneeyyuu jijjiirama bacaa argatu jira. Matsaafallee barsiisisaaf timirtuma tanallee ijoollee tiyyaayyuu gorsiisaaf amma ifi barataa innaa isaan gorse bacaan irraa dhagee warri lakkisan bacaallee innaa amma gorsu amma bu'aa bacaa dhaggeera abbootii faadhotiin lakkisaniyyuu akka mana sagada kiyyaatti jecha diqqaatu namni 10 ol bara kana timirtee galeera. Kanaaf akka sabakaa kiyyaalleetti warra bacaa yaalii godhiisaa jira kan distaansiin baratu jirullee bacaa jira. Namni ganna haganaa eegi itti deebi'ee bakka nuutillee maan ta'e nadhanii warri murteeffataniirano na dhagganii bacaa itti deebi'uu kiyyaane namoota bacaa jijjiirame ka'ee gara barumsaa dhufuu jira. Maaf yennaan amma kutaa 9 dabaree carraa matsaaf qidduusii argatu kiyyaafuu warri bacaa adoo timirtii galleenullee bakka carraa kan argatu kan nadhanii ka'anii warra bacaa dhufuu jira. Kanaaf bu'aa bacaa argadheera. Kanaaf amma dhaggeeffattoota keenya karaa sagantaa sagalee misiraachuu kanaan dhaggeeffataa jiranu bu'aa barumsaa akkamitti ibsitaniif? Bu'aa barumsaa wanni an jedhee ibsu keessattuu sababa adda addaatiin ijoolleen warri karra dhaddanii
timirtii lakkichanillee warri dhiibbaa adda addaa isinitti gegeeffameellee timirtii dhiichanillee barumsatti akkuma teetanii hojii mana namaa hojjetaa barattammoo timirtii deebi'uu isin guddisa. Timirtii deebi'uun darajaa bacaa isinii kenna jijjiirama fida ganna laalchisu timirtii baratuun umuriiwwan daangeffamee ka'ee nama dhoogga waan hin jirreef balbalti banaa warri amma jecha kana dhageettan ganna haga kanaatti itti deebi'uu kiyyaayyuu isinii barumsa tokko ta'uu qaba. Maaf jennaan timirtii baratuun nama deemsisa waan ta'eef diqqaalle guddaalle shamarran dargaggootillee warri timirtii waa adda addaatiin lakkicha hundi gara mana barumsa kanaa deebitanii timirtii qalamaallee ka matsaaf qidduusillee ka waa adda addaalle hunda akka barattan isin affeera. Waaw namatti tola baay'ee waaqa isin eebbisu. Sagantaa gaaffiif deebii keenya gara fixachuutti deemsa jirra. Dhumarratti haadhotii manaatiif akkasumas dargaggootaaf ergaa maan dabarsuu barbaadan akkasumas abbootii manaatiif waan jettan qabdanii gorsa maan kennitaniif akka nama waaqaatti. Ergaa qaba isaaniif. Warra yeroo kana na dhageettanuuf ergaa isinii qaba. Ergaa isinii qabu abbooti waa isiniin jedhu haadhotii teessan gara mana barumsaatti akka ergitan. Matsaaf qidduusillee teete timirtii qalamaal haadhotii akka itti ergitan maafi isaan cinaa dhaabbattanii yoo isiniin jedhin isaan jabaatanii danda'anii deemuu waan hin dandeenyeef qabeenyilee bacaan harka keessa waan jiruuf haadhotii bacaa akka jajjabeessitanii gara mana barumsaa deetan tokko kana isin gorsa. Lammaffaa immoo haadha mana keessanii akka jaalattan waa isii malee hunda akkasii tolchitan qoonqoo waaqa dammoo akkuma Kiristoos beete kiristaanii jaalate Efesoon miraaf 5:24 gubbaatti abbaan mana haadha manaati mata. Akkuma Kiristoos beete kiristaanii mataa ta'e abbaan manaa haadha manaati mata matsaaf qulqulluu waan jedhuuf Kiristoos dammoo yeroo beete kiristaanii jaalatu sani ifii du'ee lubbuu fi isii kennee ka'e dhiiga fi jissee ka'eeti beete kiristaanii ka jaalate. Kanaaf abbaan manaa haadha mana keetii jaalladhu wal qabaadhaa tokkummaa horadhaa'edha. Haadha manaatiin dammoo inni jedhu abbaa mana keetiiti ajajama. Sodaan abbaa mana keetii jaalalaan qabadhu. Maaf seeta barri bara macarrashaa waan ta'eef balaa bacaa jira. Abbaa mana keenya yoo nuun qabatin ifilla midhaaffanne wayaa qannulle dhiqanne shittuu qannulle iffanne sanii muti qayya qannu qayyanne kaane if sirreessine addee bulii teennaallee qulqullinnaan qabanne kaane abbootii mana keenya siraatiin qabanne abbootiin mana keenya nurraa baalagaaniin bada waan ta'eef haadhotiin teenya jabaatsine mana keenya dhiqataan eqaa keenya dhiqataan ilmee teenya dhinnee sirreessine qabataan ifilla sirreessine dhinnee qabataan abbootii mana keenya duratti fakkeenya dansa ollaa leenuuf katamaa keessa leenuuf adaala leenee tajaajilu keessatti fakkeenya gaarii akka teenuuf yaamicha isinii dabarsaa gorsa isinii kenna kana isin beeksisuu fedha. Dargaggootaaf shamarrootaan dammoo gorsi isaanii qabu. Qolaasiyaas 4:3 irra jechi waaqa waan jedhu abbaan manaa haadha manaa akka jaallatu haati manaa abbaa manaa akka jaallattu ijoolleen maatiif akka ajajamtu. Jechi waaqa adda isaan gubbaa dubbata. Qolaasiyaasii kan akka isin hubattanii dubbifattan barbaada. Akka maatii tokkootti isinii ergaa kana dabarsa. Akka kolbaa amma jecha kana dhaga'u jirtu. Galgala kan ergaa kana isinii dabarsa. Qolaasiyaas miraaf 3:18 gubbaa jechi waaqa waan jedhu walitti akka nu ajajannu isin dubbifadha. Gorsa kan achirra qabadha. Ijoolleen dammoo shamarran dargaggooti qulqullina waaqa waaqonfadha. Sodaa waaqaa horadha. Qoonqoo waaqa yeroo dubbattu matsaafa kennaa 4:19 irra jechi waaqa waan jedhu waaqa sodaadha. Warri waaqa sodaatu quufeela wanni hantuulle isaanii dhagartu jechi waaqa waan jedhuuf bara kana amma dargaggoof shamarran bacaa keessa sodaa waaqaan jirtu. Sodaa waaqaa horadha. Qulqullummaa waaqa waaqonsa balchummaa horadha. Waaqa waliin jiraadha. Bara keessan waaqa sodaa waaqa tajaajila. Barumsallee warra lakkichanii jirtan gara barumsa keessanii deebi'a. Warri amala baddanii jirtanullee gara gooftaa Yesuus Kiristoosii deebi'a. Amala keessan sirreeffadha. Nagaa gaarii horadha. Isiniin jedhee ka'ee isin gorsaa. Baay'ee namatti tola. Waaqa sana eebbisu. Carraa kanaan immoo namooti gooftaa Yesuus Kiristoos hin beekne jiran. Raadiyoo dhaggeeffataa jiran. Ka gooftaa Yesuus Kiristoositti amananii hin jirre. Warra gooftaa Yesuus Kiristoositti amananii hin jirre garuu carraa dhaggatanii amma raadiyoo dhaggeeffataa warra jiran kanaani waa'ee Yesuusii. Waa Yesuus Kiristoos isin godhe maatii keessanii godhe ijoollee keessanii godhe maa isaaniin jettaniin gooftaa akka isaan jaalatu akkam jettanii itti himtan isaan isin dhaggeeffataa jira waan ta'eef amma isaanii kanaan gorsa isaanii qabu yaamicha isaanii godhu gooftaa Yesuus Kiristoos angaafa itti dhufu maatii Ayizaabaa keessaa na fuudhee ka'ee ifii du'ee na jireessuu fi natti diidessee na jireesse mootummaa isaa itti galuuf na qopheesse. Adhasillee warri Kiristoos Yesuus argatanii hin jirre Kiristoos isinii barbaachisa gara Kiristoosii koo. Kiristoos isin jaalata
cubbaalessaaf balbalti banaa warra waaqa hin beekne dhufanii Kiristoos fudhatanii jiraachuuf karaan banaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoostiin yaamicha isinii goona gara fayyina kana gara jiruu gara mootummaa bara baraa gooftaa jedhee ka'ee jaalala obbolummaatiin isin gorsa. Ameen. Waaqa isin eebbisu gooftaan guddisee isin eebbisu. Dhumarratti immoo ergaadhuma dhaggeeffattoota keenyaaf dabarsitan yoo qabaattan. Isa kana kan qabu amma wanni dhugeeffannaa jedhani boroo ba'uu qabdi. Abbaa manaatiif haati mana waaqa waaqonsuu qaban. Akka waaqee afurri waaqanatti diidessatti maatii wangeelli mana baduusa. Amma nuti manni nu keessa deemu kun beeta kiristaanii. Warri bacaan immoo mana kana keessa Kiristoos gatanii warri jiran waan jiranuufi dhugeeffannaan boroo gadi baatedhe amma azmaachi tokko isinii faarsa. Yesuusin isa kana faarsa. Wanti mana baati odumootummaati mana kee onsite kadde mana biyyaati. Hola lakkisa dhugeeffannaa murkitti tanaa damanan jirre tayyaa ideentu alaa. Hola lakkisa dhugeeffannaa murkitti tanaa damanan jirre tayyaa ideentu alaa. Wanni mana baati odumootummaati mana kee onsite kadde mana biyyaati. Hola lakkisa dhugeeffannaa murkitti tanaa damanan jirre tayyaa ideentu alaa. Hola lakkisa dhugeeffannaa murkitti tanaa damanan jirre tayyaa ideentu alaa. Azmaachi kan yeroo faarsu wangeelaawotallee fi qeessotallee fi raagoleellee fi warra jecha waaqa tajaajilta hundaaf ergaa kana isinii dabarsa. Dhugeeffannaan nu tajaajilu tun wangeela nu agalaggalu kun yoo mana fayyisin duwwaa akka ta'e hubattanii kaatanii marti kennaayyuu tajaajila mana keennaatti deebinne jalqaba wangeela mana keenna fayyinyeene alabbaaneenna fayyinye dhugaan tun gara kolbaa waaqa hin beekneen gara kolbaa jecha kana dhaga'anulle qaxxaamuruu waan dandeettuuf ergaa kana isinii qaba waan na dhageettaniif galatooma. Waaw baay'ee namatti tola. Lallabduu wangeelaa Wuddinee Shir baay'ee yaamicha keenya kabajanii istuudiyoo keenyatti argamuun waan sagantaa keenya irratti hirmaattaniif eebbifamaa horaa bulaa isiniin jenna. Dhumarratti waan hafuura qulqulluun isin qaabsisu irratti dhaggeeffattoota keenyaaf akka waaqa kadhattanuuf carraa isiniif kennina. Achumaan sagantaa keenyallee hobbaafanna. Dansa amma waaqa isinii kadhadha. Warra waaqa isinii kadhadhu kun warra le'ii teessanii mana keessan keessa diigantaniirtanuuf waaqa isinii kadhadha. Warra daddala keessaniin daddali keessan gara isin taphatee jiru waaqa isinii kadhadha. Warra gara dhugaa Kiristoos kana dhuttanii fayyitanii hin jirre gizee tana waaqa isinii kadhadha. Warra dhibantanii dhiboo teessaniin qorsa dhaddanii farritanii jirtan warra gaalgaltan bacaa fi isiniif kadhadha. Waaqi kiyyammoo hin fayyisa. Waan mala danda'a waaqi waan ta'eef yeroo kana gara fuula waaqaa dura dhuttanii warri wanni keessan duwwite warri wanni keessan garadhatte warri wanni keessan akeekadhatte warra namni isin bira dhaabbatu hin qabne gizee tana isinii kadhadha. Kiristoos warra hiyyeeyyiillee waaqa Kiristoos warra waaqa nama isaan bira dhaabbatu hin qabneef waaqa hunda keenya nu jaallata waan ta'eef obboleessa kiyya obboleettii tiyya warra gooftaan argatiin kiyya isiniif waaqa kadhadha. Kiristoos ganama kana yaadaan leef qaba yaada isin leef qaba nu fayyisuuf yaada qaba kunoo an carraa reediyoo kanallee fi waaqi babadhinna gugurdaa kana caalu akka kennu ganama kana waaqa yaammataa jira. Hundi keessan dhimma keessan waa isin rakkisa hunda qabaadha addeesin dhidde qabaadha dhimma keessa hundarraa bobbaatini waaqa isin yaanna. Waaqi abbaan waaqi ilmi waaqi hafuura qulqulluun waaqa tokkocha maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin si galateeffanna si ulfeeffanna maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin galati si gal. Waaqa maqaan keetii eebbifam carraa kana waan nu kenniteef galati si gal. Eenyullee waan kana yaadee nuun tolchin eenyullee karoora kana hin baanye ati immoo lafaaf Itoophiyaaf ardii hundaaf warra gisee kanas dhaga'an hundaaf karoora dansaa waan qabduuf carraa kana nu kennitee as nu fidde maqaan keetii eebbifam. Ganama kana waaqa waan bacarra siyaamaa jira wanni irra siyaamu tokkoffaan marroo warra dhibamooleetii na yaami jettee kaate kanaan qara'ati sagantaati na gubbaa keette waan jiruufi adhammoo warra dhibaman ka ol jiran ka gadi jiran ka dallaarfan gubbaa jiran ka algaa fi gubbaa ciisan warra dhukkuba qorsan qanne dhibaman warra kanaaf si kadhadha maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos harki keetti isaaniif haa badhatu waaqayyooti isaan gargaar yeroo kanaaf saatitan warra barumsa fi karaa baratan dhaban haadhotii dhiibbaa irra geeggeeffanteer abbaa manaatiif haadha
haadha manaa ka walii galteen kan ulfinnaaf kabaji kee achitti isaanaa gargaaru waaqayyo gizee kana sa'aati kana Itoophiyaaf si kadhadha guddina keenya gaabbanii diinoleewwan bacaa tolchanii jirani an kunoo garbittiin teeti marroo Itoophiyaatti si kadhadha latti bacaan gubatte goomalee bacaa horii hobbaa jalqabe bunni goge weesiin gubatte badde wanni bacaan badde waan araara lafan nuu deebis elma kee Kiristoos araara kee lafan nuu deebis waaqayyo marroo hiyyeessa hiyyeettiiti nuunay nuuti likkiin jirru ati likkii jirta waaqa lalchati nu laalte marti sirri araara keeti lafan nuu deebis yeroo kana sa'aatii tana waaqa marroo shabarraanii si kadhadha marroo dargaggootaa si kadhadha marroo mootummaa Itoophiyaatti si kadhadha maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin araarri keeti elmaan teenya gubbaatti araarri keeti mootummaa keenya gubbaa kan nu deebi waaqa si kadhanna Amen. lafateena nu eebbis nagiyaaf tasgabbii gaarii lafan nu deebis waaqa nu gargaari gizee tana waaqayyo kunoo waaqa carraa misraachoo kana akka jedhanii nutti himani kunoo nuti guddinnaani fuula kanaan dura haga televizyiinii qarrasnu karoora kana qabna akka jedhani angarbittiin teeti lafati na fidde ganatti marroo guddinna isaaniillee si kadhadha ati isaan dhaggatte ati isaas keetteenna alle carraa kan as gulaa argadhe nalleen beekanu alle isaaniin beeku ati garuu nu hundumaa beekta waaqi kun maqaa Yesuustiin ka guddatan caalaa ka isaan guddichu ka muddatan caalaa ka isaan muddichu ka jijjiiraman caalaa ka isaan jijjiiru waaqummaa teeti isaan gubbaa gadi deessitu harki keeti masmara kana gubbaa babadhatee hojii akka hojjetu waaqa si kadhan ati ardii hunda nuu dhaqqabi abaarsa lafarraa kaas abaarsa namarraa kaas hafuura diinaa nurraa cas karaan kun akan guddan carraan kun sadarkaa kan qaban karaa misraachoo kana cufuuf karoorota kabaasan bacaa balaan barbaachine hunda maqaa Yesuusitti waaqati nurraa muru ulfinnaaf guddinni kabaji galati bultooteeti keessaa si dhaqqaba halleluuyaa maqaan kee eebbifa qilleensi keeti nutta qilleensa warra dhibamanii fayyinni haa deebi'u warra maraatanillee si kadhadha warra xonqolaa itti hojjete sammuu fi dhaban intalaa fi mucaa warra barandaa bulan warra nama isaan laaluu qan warra murteen qan ulfinnaaf kabaji keeti isaan haa argatu ati isaan dhaqqabi warra maraataa bacaa gaafa kaallee irreessa godaale itti dhuttee waaqayyo ati isa fayyichee nama addarte seexana torba keessaa baachee addaleen dandeetta waan ta'eef warra maraatanii kakatamaa kana keessa jiran kakatamaa kana ala jiran ka olii gadi dallarfan jira hundaas kadhanne ati gargaar araara nuu baceessa maqaa ilma keetii maqaa Yesuustiin kadhaa nuu dhagee Amman sinjeda galatamale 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 Dangaan qonna keetii bal'ate firri mootummaa keetii baay'ate karaan nutti cufamellee baname galanni si geewulame hagamume ammaan sinjeda galatamale ammaan sinjeda galatamale ammaan sinjeda galatamale ammaan sinjeda galatamale Baradika gargarin firfirfamne asifachi bakke baay'ee teeramne akka ijoollee warraan qabne rakkanne hardhammoon injifachaa arganne ammaan sinjeda galatamale ammaan sinjeda galatamale ammaan sinjeda galatamale ammaan sinjeda galatamale Jaalatamu dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya gaafiif deebii sagantaa keenya galgaladhaa kanumaan obbaafanna kan waliin turan lallabduu wangeelaa Wudinesh Irbaayee baay'ee galatooma waaqii jireenyaaf tajaajila keessan isin haa eebbisu guddisee sana eebbisu isaanii jenna kadhannaa akkasumas yaada adda addaatiif lallabduu wangeelaa Wudinesh Irbaayee argatu warri barbaadan karaa lakkoofsa moobaayilii 09 05 08
1964 isaan argatu hin dandeettanii. Teeknishaana keenya obbo Halamaayoo Daawwitii waliin kan isin waliin ture an wandimmaa ganya uddeessaati. Sagantaa keenya kanarratti yaada keessan karaa lakkoofsa moobaayilii 0913710868 nu dhaqqabsiisa. Sagantaa raadiyoo sagalee misraachuu meetir baandii 25 irratti yeroo hundumaa wixataa fi qibxata galgala sa'aatii 1:45 eega sa'aatii 2tti dhaggeeffachuu keessanitti fufa. Namoonni biraas akka dhaggeeffatan affeeraanii nuuf kadhadhaan immoo ergaa keenya yeroo hundumaati baay'ee immoo sin jaalannaa horaa bulaa. Ammaan siin jedha galata malee, ammaan siin jedha galata malee, ammaan siin jedha galata malee, ammaan siin jedha galata malee. Adduma addee waltaanu qocatte miila kenkee jalatti nu raratte sagalee kee akka barannu nu tolchite daabiloosi humna isaa caccabsite. Ammaan siin jedha galata malee, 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 galata malee. Ammaan siin jedha galata malee, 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 galata malee, galata malee, galata malee, galata malee.